ilmaanin mana arabaatti dalagee masluufa isaaniitti yaade irraa dhiquuf uffata isaaniitti yaadu in qabuusi in dhaqqabuusi. Ilmaan dadhabee chaan turee mire dhageeffataa turtee mire arraa afaan dhuftee ilmaan keemeettu kanaan gaafsa maaltu cabsi godhachises teessise maas baate akkuma ati beereela deemu jirtutti nalalleen dhiireela deemu jira ilmaan hin jiranii yoo inni bira dhaqee ilmaan fudhadhu hayyamma tuulla. Maal jechuun jirsa? Tuullaytee dhaneegini hanka ibayna irraa deemu. Maal jirsa? Ilmaan kee barbaaddaa miti. Yoo ilmaan kee barbaadde ije ani osoo ilmaan abbaan jiru sadaqaatti kan kadhadhu jeetiin namaa dabarseeti yoo sii taate waraqaa tanaanii fudhadhuuti qarqara mana kiyyaan bahin lubbuu tiyyanii jiraachisa ilmaan kee immoo namaa dabarseetiin jira ta'ii barbaade. Hai nama je. Hai nama. Senior. Mana dhaabbattaa miti jee? Maal barbaadda? Afaan mataarra kaatee maaliif wanti irra dhaabbattaa miti deema? Maal barbaaddan siin deema? Maal barbaadda? Waan hin barbaadu sittiin himas deemnatti. Kofoo takkitti tanaan si hafe tanaan sirri dhodhoosee ilaa hudduu ta'e qullaa si godha sanii dhufteeme? Fayyee jirsa? Ablee sirraa xiqqaate? Ablee maali? Qottoo sanii mataa sirraa fuudhaa dhufteerra dheengattee dhufte? Har'a jaayiza ta'eetiin dhufe. Dheengattee dhufte? Meeshaa tiyya laayite na tumte? Bar maqaa kiyyaas nan kaasanii naan jettee jirtaa miti. Nan kaasanii. Waa'ee maqaa keetiitis si dhawutti hin jiru. Mana kana keessaan si baasu deema. Maal? Mana kana keessaan si baasu deema. Maal? Mana kana keessaan si baasu deema. Manni jaaradhu haa Itoophiyaan mana yookaan mana kana keessatti maaraa bitadhu haa. Jaaradhu. Yookaan jaaradhu haa bitadhu kun manni yoo kiyyaa kam jee firraa kireessee galu jira na fakkaata. Si firraa kireessee galu jira. Ina firraa kireessee. Ayyi haadha adii mana bilbiltee ati wanni nama barbaadu maal na bilbiltee gurbaan kun. Si barbaadu sitti kaattee barbaadu. Maal akkamii jechuudha? Ati dhuftee mana akkasii dheengadda laayitee faddiidhaan akkasii na darbitee boona tumtee hayi na keessaa kuttee. Sitti xiqqaate. Sitti xiqqaate. Natti xiqqaateeni. Ana mana dhagee wanni hin dhufeef waan birooti. Maal barbaada dhufte? Wanni hin dhufeef gabaabdumatti waan akkanaaf akkanaatis naafeeti wanni nu hafe ittiin jirtu nafa. Annu haftee siin jeessa akka nama ansi barbaadu jiru maa. Siin na barbaadu jire. Maal si fide mana kiyya boo maqaa kiyya nan kaasin jettee viidiyoo sirra waraabtu hin jirooni. Maal si fide mana kiyya? Akkanuma silaa miila dirteetiin miila kanatti caljee akkanuma taa'aa. Ganaa mormi sirraa kutooti mana kiyya kanatti akka deddeebitee maal taate? Satti himta moos deemu. Deemu. Hayi. Sibbee haboo ka deemu kiyya Sibbee kaayi. Ani maal hin meedhisa? Sibbee deemu achinarra. Akkamii jirti? Si deemu. Oddee mishee. Seen waliin hottu. Dubbichi nu deddeeressinuma. Dirqama mana naayita. Asgattaa hottu. Intaa maal finta? Asgattaa hottu. Siin natti hima. Asgattaa hin jee. Siin na barsiisaa san. Annan daddarbinan. Siin na barsiisaa san. Taa'umsa kiyyaa siin na barsiisa. Aadoo na daddarbitaa bar fayyaan qabdu. Fayyaan qabdu. Maaltu raasi geedha? Bargaa namni ana. Ansirraa hafuura fudhadhu. Ansirraa hafuura fudhadhu. Afaan nagaan si kaasoo jira. Ansirraa hafuura fudhadhu. Madaasi qooree arras qofa jijjiirrattee dhufteensa. Sanuma olii qoqqooybattee dhufte moo kamisa? Sanuma olii qoqqooybattee dhufte. San walii qoqqooybattee dhufte. Ogguu haasawitu bargaa. Wachi deemnarraa? Maal na reebdan? Annarraa achi deemna reebini maal na reebdan? Nama gaanii hin qabne akka keetii amnar. Afaan ilus qaama miila kana si qoore. Miila beelee laantiin toonaan ganaa qabseetii walirra si kaawwatee barra kophee qofoo ilmaa wali qoybaan takka adii takka gurraatti qoybaa tana fudhattee naa dhuftee boo. Qoy makaddaati yerra maaltu si teessis? Hin qaanfatee. Maa kana tuffattisaa deemuun? Ani moo. Moo nam tokkos keessaan qabdu niin ajjeesaa yaada juuf akka mana toltee maal? Ta'ee barsi keessaa hin fuudhaa sin jeebar. Lubbuun harka kee jiraan nan fuudhiree maatti turte. Itti turtee bar itti turtee laal fuudhi keessaa. Maal jechuun barbaadeeti? Itti turtee na fakkaata. Maal jechuun barbaadeeti hin jeera? Maaliif itti turtaan sin jee keessaa fuudhiin sin jeeha? Yoo ta'uumte jiraatte ta'uumte jiraa mitire isaa fuudhire. Ka jechuun kee? Maana gaafattaa'u. Ka jechuun kee? Isaa hin fuudhaa maana gaafattaa'u. Lubbuutti uumtee jirta. Uumtee jira si biraa. Isaa fuudhii. Hay deemka. Afaan akka daadee bakka waa ta'e seen wala idaan. Afaan hin dhaabbatu. Narra jira na fakkaata. Naaf yaaddu siin taa'e hin jenne. Anammoo inni takka siin hin jiru ijoolleen esiirti. Iffiiti ilaal. Ijoolleen esiirti biyyattiin galfachuu barbaada. Ijoolleen tun tam. Ijoolleen. Ijoolleen biyya galfattu tun tam. Deenka beera 5-10 jala jirtaa beera san galfadhu dura biyyatti. Ijoolleen biyya galchaa. Ijoolleen biyya galcha ijoollee fiti bikka jirtuu fiti. Ani hangaan dhuferraa mana kana ijoolleen gara eessa keessa. Abbaa isaanii bira jirti ijoolleen. Abbaan isaanii hom qabisa. Ati beektu abbaa gartee kabiraatti dhufee dhaale ilmaan kee ati abbaa miti abbaa. Ilmaan isii jiran. Ilmaan abbaan isaanii bira jiran. Bargaan dhuguma sanii si gaafa jiran. Abbaa isaanii bira jiran. Anan jamatti hin jiru. Ani guyyaa meeqaan mana kana deddeebi'e. Maaltu deddeebise ilmaan kiyyaatu? Ijoolleen tuni beekadhu ani guyyaa meeqaan as deddeebi'u jira. Hangaan as deddeebi'u kana ijoollee harkutti hin jiru. Maal jechuudha? Abbaadhaa miti maaliif harkitan?
Abbaa miti. Maal waan taateef ilmaan galte sila. Bargaana shawwatu jiran. Ilmaan abbaa isaanii bira jiran boo ji'a jaha torba fixu jiran abbaa isaanii bira jiran. Ji'a abbaan kun lama ni jira. Anna biraan jiru ati abbaa eenyu ta'e? Akkam jechuudha. Ati beera naggatu jirtaame? Eeywa. Beerri kamtu dheeraa, kamtu diimaa, kamtu gurraacha, kamtu gabaabaa akkasii naggatu jirtaa deemu naggati. Bargaan dhugaan baasiti. Naggati haa maallaqa fitatte. Hay naggati. Sibiilli keessa liqii yoo feete kee. Naggati kee. Naggata barbaadu. Billaalee kan dhugaan dhawasitti jira. Ani dhuguma jaan sanuun beekuu waati. Ijoolleen dubbatti jirtu. Ijoolleen abbaa isaanii bira jirti maal singee? Abbaan isaanii kun qaba. Maal singee? Kan inni dubbatti jiru dhugaan sitti dubbatti jira. Sitti fiiguufi miti. Ati abileen na fiiguu jirti. Ottoo na fiiguu jirti. Ani dhuguma sanitti ijoollee kalaa sirraa hin galchuu. Ganaan si babbasheessee si garsiisaa bara. Akkam jechuudha. Amma ati maaltu manaan as deddeebisaa oola? Wanni mana kana deddeebisuuf ijoolleeti ilmaan. Ijoolleen teetan guyya tokko ilmaan kiyyattee dhuftee akka isaan nyaatanii dhuganii beela'anii uffata firaa jiranii uffata dhiqatanii jettee ilaali. Har'a ilmaan kam makaati ilmaaniifiin dhufee ilmaan fudhachuu dhufeettu ilmaan kam ilmaan gaafati baatu uummata dhaabbata gargaarsaati kana yoo inni akkam dhaabbata gargaarsaati. Abbaatu guddifachuu jira. Bargaa waan hin taane taasise jechuudha. Waan hin taane tooma dhugaatti si taasisa jira. Ilmaan kee yoo inni fudhatte deemtu barbaada. Dhaqi yoo inni dha ilmaan kiyyamee isa jirtan jeen. Nama guddifatu fudhatee jechuudha halaas. Ati tun akkam jirta? Akkuma ati jechuun jirtu ni jira boo. Takkana nyaattee usmee. Ilmaan abbaan hin feene maaltu itti na cheggaree? Akkam jechuudha. Edaa ilmaan barbaada mana toltee jirta. Ilmaan yoo taate ilmaan mana keessa hin jiraniiti fa'i. Yoo inni bira barbaadda ilmaan. Akkam jechuudha jettu. Xayyibaa kana dura maal na jette? Maal isin ilmaan kee dadhabee maarree ee dadhabee. Ilmaan dadhabee chaan turee mire dhageeffataa turtee mire har'a afaan dhuftee ilmaan kee meettu kanaan gaafsa maaltu cabsi godhachisees teessise maa as baatee ilmaan kee fidinaan ijjiin. Eegan ilmaan namaa dabarse. Dhuftee mahaddara xuphoytee kajaltuu gartee qarreera taa'utti ilmaan kuyyamee ilmaan kana naasee kana bira diifatte. Maal ka'e haadhatee ta'een? Maali kana bira diifattee fa'i? Bargaan haala ilmaanii jechuun taasisa jiru. Ani haadha ilmaanii mata jaansan hin beeku sanii fannisan haadha ilmaaniiti. Ilmaaniin mana arabaatti dalagee masluufa isaaniitti yaadee irraa dhiquuf uffata isaaniitti yaadu hin qabuusi hin dhaqqabuusi. Akkam jechuudha. Ilmaan sun jira. Ayyee. Si galaa jiraamte gurra gurrii keessaa fuudhi na dhageeffadhu. Ati nadhoo jala deemta ani immoo masluufa ilmaan keetiitii fi ilmaan keetiitti si taa'a. Akkas feetee mire akkasiniin jiru. Akkuma ati beereela deemu jirtutti nalalleen dhiireela deemu jira. Ilmaan hin jiranii yoo inni bira dhaqee ilmaan fudhadhu. Kayyamma tuulla. Maal jechuun jirsa? Tuullaytee na eegini hanka ibee na irraa deemu. Maal jirsa? Yoo ammoo mana kana keessan kaadhee deemeette mana kana keessaa fudhadhu nan dubbisinii kuteen. Ammoo achi booda waan biraatiin barbaadootte ansii kanaa bobbasheesseetiin dhiiga kee kanaa fi mataa kan hunda sareedhaa gasharreechaa. Anjamaa si wajjin godhan. Yoo si ajamnaan bee mana kanarraa. Si ajabuu baanaan mana si dhiiseetiin deema mana kanarraa sirraa. Kan ilaalta akkasitti. Akkam jechuudha. Yoo ammoo lakkiin deemu sirraa nagaan si jiraachisuu hin barbaadu yoo jette mana siifin dhiisa. Itti beeroo gurradhu wajjin kan sagala aan isinirraa hin deemu. Asi sii ta'a miti. Sii ta'a bara akkasitti. Akkam jechuudha. Akkasii dhuftee miree. Ayyi bar waan ati jirtu haasoo kee adda olaa beeku. Haasoo kee adda olaa boo. Maal jechuudha. Dheengadda dhuftee akkasitti. Dheengadda dhuftee akkasii wanni mana kee akkasitti olii gaffaitee darsii matabaa keessaa tokko namni caccabsitee saanaaf qalaasaa. Sa'a lama guutuu sanfirraa tolchu sa'a lama na fudhate mana namaattis taabee dhufe. Maali ati guusan? Ati maali nama ati akkamitti ilmaan fuutee osoo lubbuun jirtu osoo lubbuun jiru osoo lubbuun jiru akkamitti ilmaan kee fuudheetii UN dha kanneen nan jechuudha. Ati ni jirtaa asilaan ni jirtaa? Akkam jechuudha. Nama jiruun du'ee barate. Maal jechuudha? Inni jirtaa ta'e isa malee barate nama du'ee barate. Nama jiruun du'ee barate. Naan galle uggoteettu. Laal gartee akkama qaama keessa deema malee duutee jirtaati. Ayyi duuba haa. Sagalee jiraan. Waraqaatiin uummata kan sana kan. Deemni isaan magaafadhu haa. Ilmaan fuudheetiin akka meeshaatti nama fuudhee kan jechuun jirti. Bar dhugaan isa deemti. Yoo dhugaan isa biddite. Baran gartee yoo abbaa yoo jiruun jiraatee dhufee isin bira barbaaddate. Haa dhufee isin bira fudhatu jeetanii bara waraqaatti baaseetiin qabaa bara. Akkam jechuudha. Ani laal. Akkam jettee kana ta'e naan jettee miti. Akkam jettee. Laal akkin jee kanneen. Laal abbaanis beera jala deema. Dhageessa abbaanis beera kaan jala deema. Jiruun du'e. Hin jiru inni. Ani immoo mataa kiyyaan ilmaan kana lama jiraachisuu dadhabe. Fudhadhaadhaa guddifadhaa jeetiniin amma akka dhiiraatti akkana naan qixxaattee akkana inni wajjin naasa'iniiti.
gaafan viidiyoo dura sirra waraabe bakka jirtu yoo jiraatte dubbadhu gaafan jeesiif hausani eessa jirta ni rafte bakka raftetti hafte amma dammayte amma garuu ilmaan hin jiran sa'aati feetu kanatti amma ilmaan narra barbaadachuu hin dandeessu ilmaan kee akkati narra barbaadachuu hin dandeenye ragaa lafaa hin qabu viidiyoo waraabeeti boo an ilmaan kee dadhabeen jira baatii hanganan itti laffee kophaatti jeekiraa wajjii fi masluufa isaaniitiin hoottuu fudhu narraayi sinyannaan tilifoona kiyya firraayite iimooti kiyya firraayite waa hunda firraayite miti akkuma ana firraayite sanitti ilmaan kee namni sii guddisu hin jiru deemti bakka yoo inni dhaabbata yoo inni itti fudhatee dhaabbata gargaarsaatiif hin dabarsan. Akkam jechuudha. Laal gaafa gartee abbaa qabatan ilmoon ugguu dhalatte abbaa akka qabu abbaan gartee guddifatu danda'u yoo jiraate guddifatee ilmaan isaa san borutti oolu ati abbaa akka qabu miti abbaa guddifatu hin beekne dhaluu malee dhalte guddifachuu hin beektu. Galee amma ilmaanii qabattee afaan guddattee natti hin dubbatinani yoo gartee ichi dhaqeetiin barbaaddadhaa feete waan ittiin barbaaddattu siif hin kan. Waan ittiin barbaaddattu siif hin kan naasuma dhaabbatu narraan hin jarjarin. Ajaa'ibee akkuma na qabateus. Marta nyaaddu fuudhi hamaan eeda. Nyaaddu kun maal jirta? Nyaaddu kun maal jetti maqaan sun? Maqaan sun eenyu? Maqaan maal jaa? Alfeenoo? Hamsa shirii. Ammas daqiiqa takka bichaan si kan nabe kaduu waraqaa mana osoo harkaan fuudhan. Anamni guurratee taa'uun ilmaan dhugguchi fuutes beerakeetiif haddaamaa yoo hadalee duugoota. Achuma tattaane. Pijammaa egaa altisas kenna haanu pijammaa egaa altalaa. Hayye. Kun maqaan kee laa raajuutiin abdootii miti. Kun eenyu ijoolleeteetii miti. Ijjitanii agartii miti tummaan. Ijaanni agartaa miti. Kunoo eenyu. Kun eenyu si. Tamam. Ilmaan kee jettuun agartu. Ilmaan kee jettuun agartu kana. Ilmaan kee barbaaddaa miti. Yoo ilmaan kee barbaadde. Ije. Musha si deebitee afaan bantee naa akka jaldeessaatti jira naa taa'aa ishee ayi na godhu. Ani osoo ilmaan abbaan jiru sadaqaatti kan radhujeetiin namaa dabarseeti. Yoo sii taate waraqaa tanaanii furadhuuti. Qarqara mana kiyyaan beeyin. Lubbuutu yanii jiraachisa. Ilmaan kee immoo namaa dabarseetiin jira. Qayi barbaade. Dasaniin ala immoo faayoo fi bireeshii yaa'iin itti godhan dhaqqaboon. Sigalee jiraa miti. Ati akkamii osoo ilmaan as keessa magaalaa kana keessa jiru? Ani ilmaan amma booda fudhachuu hin fadhu. Ilmaan kana argaan fadhu jeetiin farrameetiin. Harka shaniin farramee beeku. Harka isaa ilmaan abbaan jallaa ilmaanillee jalluma ta'an jeetiin laal firmaa kuga shaniin akka farrameetiin achirraa bee jechuudha. Ijaan arguun fadhuu jee. Akkam jechuudha ilmaan kana si dalle bara. Ati gaafa narra facaasitee musun ati hin dalle. Ambara garatti godhadha malee si abbaan. Ambara haadhatti haadha yeeti si dibirrise. Haati si sadaqaa si kadhatti ati beera jala kana naa deemta haa. Looshe beera jala kana godhataa naa deemta. Haati sadaqaatti si qattee si guddifti moo akkamiidha? Maallaqa si fidan jechaa ture. Maaliif fidin amma tokko guutuu eessa jirta? Qabri jala jirta. Qabri jala baatee dhufteerra. As kan immoo waraqaatti ilmaa lama darbitaa miti. Kanaa ulaal irraa yoo si ajabe kooppii irraa godhadheeti. Kooppii irraa si godheeti musha silii siidha. Kooppiidhaan si kan. Akkamitti? Feetuni barbaaddatta. Feetuni dhiista. Anta sanii nan galchu. Manuma kiyya dhuftee makadara akka tulloiteen taa'ee. Argaatiin fadooni. Sigalee jiraa miti. Argaatiin fadoon. Faayoo mana jiru. Na beeyta. Faayoo mana jiru. Na beeyta. Akkam jaamina na faanii. akkam jechuudha. Na beeyta. Osoo ati jiraan kun jirtu ilmaan kee irra namni itti fayyadamu jira bara. Osoo ati jirtuuti bara ilmaan kee irra kan namni itti fayyadamu jiru. Asii dhuftee jaartii soddaan narraa tuqxeettee roongadda asii dhuftee meeshaa tiyya guutuu akkasii garagalchitee maxaba keessa seentee qalaasaalee wajjin hundoo waliin caccabsitee fixxeeti. Amma naaf egaa dhuftee asirra naa teessee ilmaan kamna gaafatta ilmaan kamna irraa haattee bu'an. Qaybee amma mana kiyyarraa hanjamaa isa wajjin godhani. Kooppii yoo feete borganama dhuftee fudhatta. Xayyibaadha. Beekaa inni irraa teessee laleetiin. Bakka isaan jiran beektan. Maaliin si beekan dhayitee barbaaddatta? Isa bakka inni darbata. Si beekan ilmaan eega mana kanarraa bee ji'a jaha. Ji'a torbaaf deeman. Ati samataa miti ilmaanis ji'a torba amataaf deema ilmaanis. Ani ilmaan fadhan as keessa jiraachuu baatan. Fadhan as keessa ani ilmaan as keessa jiraachuu as keessa bahanii ani irraa wanta akkasiin ijattanatti rabbiin nan argisiisin jeetiin abbaan jiruun irraa du'ee hin jee. Osoo lubbuun hin du'ini jiruun irraa du'ee jeetiin farramee irraa bee. Ijaan arguun fadhu. Ani ijaan arguun fadhu ilmaanis akkuma keetti si bahanii. Akkam jechuudha. Akkasii gaa ilmaan abbaan jallaa ilmaanillee jallaa saniif ofirraa baddeessa.
Ati ilmaan kam narratti eeggata? Haasaniifuu ati maan tana ijoolleen bika jirtu hin beeku. Maal beeka reensi? Narra kaatte? Sirriitti Deddeebdee maal akka gaafatta? Anaa silaa si gaafachuu qabaa hoyi. akkam jechuudha. Anaatu silaa ilmaan meessi jira siin jaa malee atiitu na gaafata aado. Gaafa dhaltee ilmaan kee facaastee deemtu. Sitti qaate. Hoyi. Ni kuftaa inumaa. Mee kai mana kiyyarraa wallaahi qottoo saniin hin dhufee mormaa na sirraa kutaa dhiiti. Kai baay'ee Akkam ilmaan fuutee Goo ilmaanii ijinni beeku ilmaan makaatiif si'uun beekanii kai. akkam jechuudha. Achi dhaqi barbaadadhu amma maaltu teessi jaree? Kai maal feeta amma harka kiyya feerraa waa feete mi? Dhuma rifaatu ilmaan keetiiti. Faaya na dhagee. Ni rifatte. Na dhageeffadhu wanti akka tanii raawwatu. Ni rifatte. Bakka isaan jiran qofti namatti kan ta'e Yoo ofii inni ni bira agarsiisa. jira. Yoo inni seeniiti. Ilmaan kiyyaan fana jechuudha gurra. Duuba waan jeeja dura ammoo Naasii beekare. abbaan hin jiru jettee Eessi kamitti jirtaati duraan? abbaan hin jiru jettee kamitti dubbatta. Duraan eessi jirtaati? Eessi jirta? Arra qabrii baatee dhufte. Maallaqa beeraan shammaddu dhatte. Deemka akkuma duraanti sarakattee feetutti dalagattee shammadduu sanitti shammadadhuuti. Qarqara mana hiyyaatti sin been argaa ta'etti sin fadhu ilmaan keettis bakka jiran siime ilmaan kiyya asirratti asitti ol deemaan oolin. Mootummaa waraqaa waasaap irratti si erga. Hayyee. Achirraa fudhadhuuti. Ichirraa fudhadhu akkasumas ichumaan ta'e barbaada. Tafarramte sii. Argaa ta'een barbaada. Tafarramte sii. Mana kana dhuftee dubbii guddatiin ni beekat. Gabbay. Faaya Gabbay. Gabbay hamaanuma. Gabbay usi. Maal kaasatti? Beekat.